Maal hanqoolee gajjisi? Halaas dhiifama. Walirraa achi deemee. Ittiin uummata hin agarsiisin. Laal anna dhiisuun ta'anii. Amoo jirumaa akkam kana meeshaa kan ta'e wallaahi laazim ilmaan kana dursanii ani immoo dhiistee deemte. Abdi! Wallaahi laazim rabbii haaliqa sumuumetti si qabeetti ilmaan kee deebi. Rabbii haaliqa sumuumetti si qabe wallaahi soomana kana. Soomana hanqa soomantetti si qabe ilmaan kee xiqqoo deebi yoo rabbii fi rasuula beekte. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftootaa fi kabajamtoota keenya. Aywa. Maanos. Akkam jirtan nagee qabdanii fayya qabdanii. Abdii. Eewa, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota hordoftoota Laa namni as jira laa. Ummu Kaanus Suma taa'e. hundi keessanuu baga nagaan nu jiraattan isin jenna. Ummu Kaanusti ofee nuun deemaara eessa akka nu fidaartu isima gaafadha. Galatoomaa gaanuu dararamuu keessaniif. Eewa. Arraan tanagaa ummaaf naan bira nageestaa koottuun jee yaada tokkoon qaba kan inni isii bira dalagachuu deemu yaadni kun kaa akkam jechuun keessa hin oolamu jennaanis dubartii jennaa jennaanis as jirti ummaaf naan bira gizee dhayne anaa fi jennaan ijoollee lachuu mana ol neeneetuma atis manumas si dhiisna yoo fete nu booda gunti baane booda xiqqisho booda ni baata ijoollee lafa keenyatuma kuta gizeen kute gizee dura ol seenne garuu hanganii fi haafursaa harkannee kaameeraa dhokaysinu manuma keessa teenya. Allah jalqaba anatu kan anumas ol seenaa. Ati ol Ati hin seenne. Ayyee. Jalqaba ana ol seenaa mana ummu Afnaan jalqaba ana ol seenaa ol seenee kophama kiyya akka waan dhufee isaan konkolaataa keessa taa'anii kophama kiyya akka waan dhufee xiqqoo tutturee haalli kaameraa itti dhossu yoo naa mijate kaameraa dhossaaf jechaadha. Kaameraa erga dhossee fi ka'ee miiseejii sii barreessa. Yeroo miiseejii an sii barreessee ka'ee ati ol seentaa erga ol seentee bakka oluma seentee naga jirtuu fayyumaa jetteetumaan daa'ima qomeen deematteetumaan itti kenniteetumaan baata. Erga baatee kaatee booda kalaas daa'imman lachuu si bira dhiisee jira ani yaasiniin wallolee waan hin jiruufi carraa kiyya barbaadachuu karaa suudii deemee jira. Ijoollee tiyya harka kiyyaan qabee namaa kennuu yookaan UN geessuu waan harkina didee atummaa UN geessettee itti bilbilti. Mee ayyaan maal akka taatu wajjin laallachaadha baay'ee garuu dhugaa dubbanne baay'ee nama rifachiisa piraankichi. Baay'ee hamaadha piraankoota haga ammaa hojjenne keessaa piraankii hamaa natti fakkaata. Achi deemi nuun nuun nala jira. Maan baana. Eeyo. Tayyib nuun nu jenna kan nu. Ani buu kaanusi naafee nuun nu fuutee an sira dhufu malee jee. Naafi jennaanis walumaan baanaa jechuudha. Naafi jennaanis taariba yaanaa. Karaa suudii yaanaa. Hin jirru kalaas ilmaan kiyya sitti amaanaa yoo galte naa galchi. Galchiteellee yaasiin inni irraan kan inni amaanaa warra kiyya naa galchin jaan jechuudha. Kisiin Yoo dandeette naa galchi Eeyo. yoo dadhabde ammoo waliin hin rakkatiniiti. Abbaa feetee kenni an ammoo harkatu kennuu na didee jettaan jecha. Eeyyoo feetu yoo inni kan inni feetu akka feete godhiin ja'aani yaasiin gaaffii Mee maal akka jettu achi dhiistee baate an ammoo xiqqoo erga turee ka'ee booda anillee kalaas maal gootaree kalaas jedheetu as zaamaatti godhee mataa dhukkubsee anillee biraa baya ayyaammee hagam obsa akka qabdu maal akka taatu ni ilaallachaadha. Piraankiin kun dhugaa yoo dubbanne piraankii hamaadha. Piraankii jabaa natti fakkaata. Ayiwaa naaf abdiin akka waan wal quban qabne akka makiinaa keessatti hafeetiin inni na dura ol baha gabbu'eetuma makiinaa isaa keessa dhokadhee isin bilbile jechuudha. Saniifuu gaa inninis biraa deema hanga dhumaa ilaala waan ayyaan taatu walumaan agarraa. Waliin ilaallaa amma garas deemaa jirra. Karaa mana ayyaan deemu jira. Gara duraa choraa uummata. Ayyee. Amma kunoo ganda isaanii bira geennee jirra. Anin bu'a. Isiin asuma teetti an seeneetumaan inshaallah kaameraa dhossaaf jechaadha. Yoo turrellee aadiidha du'aa nu godhaa isin jenna akka rabbi nu milkeessu. Inshaallah yoo deema asumas seennu nuti. Yallaa tole asuman eegaa. Kaameraan uffannee jira akkuma argitan. Fayyaadha. Akkam? Ishaadha. Fayyumaan? Nagee akkamisi? Jirra wallahi. Baddaan kaa. Ramadaanaa miree. Yeroo hunda argamu yeroo tokko tokko malee. Akkam akka biraa? Wallahi alhamdulillah. Nagaa. Nagama galata rabbi. Fayya wallah. Isin hoo dubbisa jedhee dhufe. Dugi mee alaadaa eegannoo godhu jira. Tamam. Abdii deem bukaanii nyaadhu taa'i. Tole tole. Dhugi bunee jechuudha jibannoon godhu jira bara alaadarraa. Tamam tamam. Taa'i. Tamam. Waliin nannaqee hin dhufa. Okay tamam. Salaam alaikum. Waalaikum salaam akkam? Akkami? Nagaan. Nagumaami. Nagaadha. Fayyaattu. Ayyaanoo. Ayyaana asuma jirti. Kushiinaa jirti si. Akkam? Nagaa akkam? Fayyaa. يا نحولي كابتن أحلى يا نحلة قدتك ما شاء الله نحلة يو ما انت فولك كرسي غطيسي وي يمي ديك إيجا أنت لا خطاها خالص أفنان برا خطي أفنان برا خطي أنت لا وي ما أنا من عارف لا Maali? وأبي مياو وريت نسريها Eenyu? وما كان اسمها Ani isaanii reefu argaara. أنو Ani isaanii reefu argaara wayii akkam nama. لا وما كانش بانا بن ها أكيد نعرف نحلة يا نحولي ميمي مي مي يا نحولي يا كشتكة يا دنبوشي يا طفوشي نحلة ولا ما تكرسي قدي ما كانت انت لا ما ادري لك لك ولا قوة بس كان سر يوم كانت قوة Akkam mukaanus? Fayyumaami. إذا أنت لا Fakkaatti. Telefoona ما akkas ما dandeessu? منو كبا هندو Mukaanus hin baane. ما Telefoona hoo sibiilli kun kaasu. ما انت لا عندك اي بدي ولا أبي. ايه ليش؟ Wanti mana yoo beekte naa godhe daraa هندو ati. نحولي Kenna. هلا فايني في فايني انت ديما مقالة ديما ديما مقالة ديما Abdi. Buna. انت لا عشان ديما فقا ما انت ديما Magaalaa hin garbu namichi انت ديما فاين انت كتير عشان نفهم كنا راك عشان ديما في Taman naa fidaa qabsi. عشان ديما في Adde amaanaa gaaya adaraa jabeessi. Magaalaan dhagee dhufaan jeema. ها وين بتوفي وين ده Namoonni. Habibti ah. Isi hawwaatu. Naflaa. هيك غاوانا مجيرا ما نقول تاتا Akkuma haarawaa. هارا دونغني انت لا عشان ديما في غانا ما بتو ديما تشوي داب جبنامي باي تبي ديما Mee takkaan deebi'a. Namoonni. Habibi. ما مجيو ما نسا Amaanaa jabeessi. Mee waan soon hin dhugadda. Osoo hin deemne. انت ماليش Wayin bitee dhufa khalaas deemee. ايه سدي انت خا مشتري عشان ديما في وانا في الدنيا فازا Ni bittaa faayisaa. يا ودي انت اللي Ni bittaa fi yoo rabbi jedhe. Qollee. ترى في القادم جيو ايه سدي في Dhiisaa kalaas adeemu. يلا Suuqa ده بقى غلط عند الان تورنا علمو توتان سي ما سجلتي دي بس توتان فيني بوسا غسيرة يلا دفع غطا دفع غطا دفع وابي. Deebi'aa suuqaa keessaa firna. Yeenaxdaa naxuunii yanaxuunii yanaxuunii naxnaa mee fuula kee goota laa qasiitiin tachaa mee mee naxlaa yaa naxlaa naxlaa Tatti jiisite. Maa fuula akkana goota naxla. Naxla maa fuula akkana goota. Maa fuula akkana goota. Ayyo. Ummu Kaanus. Maal taate maal irraanfatte? Hello. Yaa nuxuuni. Haa. Dhagaa jirti daa'ima harkaa qabdi. Oo maal mitiya halas khalas. Maali hi? Akkam? Dallaala maali? Eenyu suuni deemu deema? Samaa sabaatta san sabaatin kaa'ish nutti. Akkam jetti san tatti akkam jetta ati san muciyyoo? Mustariyaa maal jetti saa aboo sabaataa Abboo akkana rakkina jedhaa jiru rakkina jiru isin ilaallaa koottaa abboo daa'imman gattee hin deeminiiti. Xuuxxoo isa keessa. Khalaas nahla khalaas. Rakkoo jiru ilaallaa Hidhaa koottaa. muciyyootti ammaa waa jirti nurraa koo sabaataa narraa dhiisi. Sabaataan akkanaan jiraatu. Sabaataa akkanaa narraa dhiisi. Ish sabaataa akkanaa narraa dhiisi. Ilmaan tantee gattee hin deemin yaa mustariyaa. Akkam gattee hin deemin eessatti deemti? Yaa dhagee jira waan kana dhugaa ta'uu illee. Akkam dhugaa ta'uu namni ilmoo na facaasee suun hin deema? Waliin haasa'e waliin haasa'e. Abaa mustariyaa safaataa irraa dhiisi nurraa koo gaash namni safaataati safaatiin natti. Safaataa miti dhugaa ta'uu hin beekan. Nama barshakkeeraa yeroo isii ol deebitee onnaa jettu. Saa mustariyaa maal jettu saan safaata akkanaa irraa dhiisi nurraa koo ilmaan kan jettiish. Baay'ee jirti koo deemti yoon baay'ee jirti akkam miti yoo waa dubbii namarraa gadi hin buune naasaayini koo. Meema meema daa'ima dudduuma. Mustariyaa maal taate saba iyyaa qabda moo? Maa cufti? Anuu bar duraa dhagayeera dhugaan simu malee mucayyoon bar gabbaatee ol deebitee mucattii yeroo dhungatu daa'ima kan kee akka daa'ima tiyya akka daa'ima keetiitti naa laala yeroo jettu iyyuu bar akkana yeroo hundaa si dhiifatte akkana ol gabbaatee ol deebitee dhungattee beekti. Ani kan magaalaa deemu deemti waammaa wannaan see malee deemuu fi akka dhungachuu jirti see. Yaasinii wal lolan yaasinii. Yaasini yoo walirra ilmoo darbitee deemti. Laala la yaasinitu sin barbaadu ilmaan tiyyaa jaalattee jibbitee dhufee fudhadhaa sirraa. Yoom dhageesse dubbii kana akkamittiin dhagee? Ati akkamitti dhageesse ana osoo hin dhagee? Laala la ani dubbiin karaa kaanii dhaqaarraa nu fuudhaa jiru. Mustariyaa safaataa akkanaa dhiisi muciyyoo kootu karaa ilmaan keetii. Yoo jaarsa keetii wajji wallolti ilmaan facaastee deemta. Laala kanas guddisiif tokko. Samaan jaarsa guddisiirraa haati ilmoo facaastee adeemtu rakkina jiru namni maa as dhuftee nama dandeenya waan qabnu wajjin qooddannaati. Ah, subhanallah. Mustariyaa amma Wallahi waan ta'eef. eenyu kanni? Santaan safaata akkanaan irraa dhiisi yaa mustariyaa ilmaan keetii kootu ol deemi. Jennaan akkamitti ilmaan siwatti facaastee deemti ajaa'iba qabdan wallaahi laazim isiniin kun. Akkam godhi jettaan akkami namni dur jirtu jaarsaa jaartiin walii hafti yoo mi'as ilmaan facaastee deemuu eegalte. Saa guddisiin akka biree haati shaaraa irraa deemtu. Yaa akki akkas dhiisi. Ii duba. Kootu jedhii yoo dandeesse kootu jedhii haa dhuftu. Yoo dadhabde kalaas kootu jedhii yoo dandeesse karaa kootu jedhii. Kalaas kun maal gootu maal ta'a? Maa kana haala wanni godhanii jiru. An duraa dhaga'ee jira. Guutuu isaa quba qaba zirzirii guutuu isaa. Mucayyoo amma atillee maal gootee UN kennuu harkina dadhabee atummaan dhaqii kenniif yoo feete guddisii siin jettee si kennite. Ati maal gootaa UN kennita guddisii fi adiidha rakkoon jiru mullee si gargaara. Saabdii si gargaarraa mititi. Ati namaa taariba deema jee dhiiraa kee deemsi yoo qabi takki deemeetiin barbaadee dhufaati haadha ilmootti ajaa'iba qabdaatiin kun wallaahi naasiin. Dhiisi kaa mucaan bar wal guban hin guggubee bar mucaan. Mucaa kamii gube? Dhiyaasini kaa ka biraa kamtu guggubee tumaan achi darbe inni wale ta biraa laallateera natti fakkaata wanni inni jedhu barre sagalee osoo dhageette sagalee inni achi Ati haasa akkamiin dhageesse? sagalee guutuu naa kaayanii jiran sagalee guutuu naa kaayanii jiran. Itti dhaamsini nurraa eegi as kanni meeqa as kanni inni dubbisaati. Ajaa'iba qabda wallaahi isiniin. Ol qabi sagalee isin mee ol kaas sagalee Hin kaasu. Aloo? ol kaas mee sagalee sagalee ol kaas wayii. Mustara aannan guddisin jiruuti itti nu dhufte waan dhufti ilmaan keetitti. Waan sii tolu sitti hima. Sadii si kaasamaan hin kaasu dhiisi. Maa dhaggeeffattaa ta'e dubbaan qabeettaame. Saamus sadii haati akkamitti hin kaanfatu taaribaan deemanaan jettaati. Ammata dila kana osoo ilmoo hin qabaatin maaf hin deemine amma ilmaan lama eega goote eessa deemta? Duba ati mustariyaa wallaahi laazim rabbii khaaliqa sumuumetti si qabeetti ilmaan kee hiddeebi. Rabbii khaaliqa sumuumetti si qabe wallaahi soomana kana. Soomana hanqa soomantetti si qabe ilmaan kee xiqqoo deebi yoo rabbii fi rasuula beekte. Saa ilmoo tana guddisuu dadhabeeti miti akkamitti garaan si daddee taariba deemtan amma eeqaa saaruu kaan dhumu jira. Gallakkisni hanga safaatu jirtaa saafii irraa dhiiseeti. Laa ati ofii bu'aarta kun isii. Tafii akkamittiin bu'ee akkamittti haatiin immoo gattee deemti. Laa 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 ilmaan. Ati gammachuu qabda akka ishii. Laa laa ani. Achi keessa waa jiran Ahaa. malee. Hii. Ati yoo jarri kun wal dhufanii wal tumanii waan biraarra wal geessan. Eenyu dhufee gammachuu wal tumu? qabdaa? Eenyu dhufee wal tumu? Yaasiniif isiin. Ati maaliif Yaasiniif Laa, laa, isaan laa. akka wal tuman? Akka Yaasiniif sagalee naa ka'e. Abaa abdii naa Laa, ka'e moolis. laa, laa, laa. Firee ofii Si keessa waa jira wallahi laazim. Haa? Na dhagee abbali. Abbaleetii ilmaan keetiin ni dhufte moo dhuftu narraa dhiisi dubbii akka. Yaa ayyaan ilmaanii waliin rakkattee nutu wannaa jedhaa dhiisaa. Ati jajjee maal si hanqe? Laata akkasii miti bar ati waan jiru rakkoo quban qabdu ati maal kanaaf akkaan taata bar. Ati daa'immanii miti ka garaa si nyaate bar daa'imman isiin maa na bira gatteetu garaa si nyaate. Ma samaan jaabtiin La. mustariyaa rabbii bira sulee beekte kootu karaa ilmaan keetii tamaam. Bakka jirtu naani wallaahi laazimu mustariyaa arsin nan boojjinu kootu karaa ilmaan keetii. Mustariyaa yoo rabbii bira suula beekte kootu nama beektu hundattu. Dhuftee? Abdii kamtu waan akkanaa jettan seesi. Kalaas. Daa'imma rabbi jedhe itti qabeef kalaas maal godha? Ati maaltu keessa jira abdii? An bar dubbii ati quban qabdu an dubbii guutuu dhagayeera sanii. Ati maaltu keessa jira? Bar Yaasiin dhufee si ajjeesaa achiin nan eegni jedhee maal taasisa? Dhufee si ajjeesaa achiin. Osoo nuti jirru isee ajjeesaa inni hin jiru haa yaasi waan Haa situu akkanaa. haarisa isii ta'ee. Hin jiru yaasi waan akkanaa akka jawaate maaliif beekta? Haa Yaasiin amma situu Yaasiin hin beeku isii caalaa. Eenyuun beeka maal? Kalaas amma dhiisii ati Nama guyyaa tokkotti hin barre amala namatti kun himii ati waan kanaa yoo namatti himii dhossii. Anallee rabbuma na fide malee wayi waan kana onnaa jedhe rabbuma na Abdi safaataa akkanaa dhiisiti kan intala namaa barbaade bakkatti kutte ilaali. Maa meeshaa wayiitii lafa guuteetti barbaada maal barbaada si? Ajaa'iba qabdan. Maan barattuu fudhee barbaada. Eessa barbaadda karaa irra moo? Bu daa'ima nama la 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 la. Maal eessa? Ellaa nagaan tur kalaas. Daa'ima eenyu? Akkamiin nagaan turi jette abdi Laa, alammaa. laa, Daa'ima eenyu dhiistee? Akkanumatti hin qabee deemaa ta'e. Dhiiftee isiin deemte barbaada eenyutti dhis namni tokko mana hin jiru. Yalla nakatti garuu daa'ima namaa akka meeshaa olii gara raastee karaa irraa ni deema. Abdii wallaahi laazim namatti barbaadda qotti ni Raa ani yaa Abdii! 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 Amoo jirumaa akkam tana mee sirana qalsa wallaahi laazim ilmoon kami dursanii ani ilmoon dhiistee deemte. Abdii! Mucayyoon kan beelaan kan deemtu tana. Abdii! Maal? Maal jedhanii maal jedhanii? Maal? Jara karaa irraa deemsi maal? Karaa irraa deemsi jennine. Maal ayyaan? Ana karaa irraa deemsi. Nahula. Maal? Laa maa bootta sa? Qomaa bootta. Ayyaa maa bootta? Wallah. Biraa. Karaa. Dhiifama gaas. Maa daa'ima harkaa daa'ima darbitee. Daa'ima. Hayyaa dhiifama siin jenneen hayyaa. Wani dhiifama bira tarii. Maa bootta kun? Si maa bootta? Way ummaa finaa wallaa dhiifama wallaahi dhiifama way ummaati gara akkamitta. Ayyaa khalaas wallaa dhiifama wallaahi. Imaan waraabini haraama. Rabbiin nun dhiisu hordoftoonni nun dhiisu wallaa. Ummaa finaa khalaas law samahti dhiifama. Si maa bootta jedhee qoy. Maa dhanqoolee gajjisi. Khalaas dhiifama. Dhiifama. Ittiin uummata hin agarsiisin. Wallaahi ta'e. Anna dhiisuun ta'anii waay waay waay. Hojii kee nyaadhu abdii. Maal gochuu dandeenya? Piraanki kana qaba. Ati maaltu cimsi godhe akkatti kaanus? Kabajamtoota hordoftoota keenya piraankiin kennan nu milkaa'ee jira. Garuu ummu afnaanii Dhiifamaa gosnu. Ummu afnaan dhiifama godha. Dhiifama guddaa. Addaa mata fiirraa godha. Wallaahi sodaataa. Darbituu daa'ima harkaa qabdi bakka taa'u jirti malee silaa duruu nu tumte. Koos boos. Fiimaan isii garsiiste. Barsiise. Awwaala raajiin deemaa kaameeraa keessanii. Kalaas dhiifama nu godha. Hin godhu narraa isaa. Kabajamtoota hordoftoota keenyaa xiqqoo turree isii tasgabbeessinee walitti kan dachaanu ta'a jechaadha. Isiin baay'ee aarteerti nuuf piraankichi nu milkaa'ee jira jedhee yaadaan gara kiyyaan. Wanta yaadne san argamneerra baay'ee rifattee jirti. Baay'ee onnee isii rifachiisnee jirra garuu dhiifama nu godhi jennaan isiinillee asumaan isii qofa osoo hin taane isinillee dhiifama gaafata. Yeroo isiin aarii fixatte kan waliin dachaanu. Dachaanee dhufnee jirra kabajamtootaaf hordoftoota keenya. Maafnaan dirqiidha fayyisne dirqiidhatti dirqitti maal irraa dhumachuu didee ilaa ammaan tanaa kunoo laakiin ammaan tana fixatteerti. Nahuuliiti eessatti hin dhiisee deemaa yaa yaasin nan dhiisu viidiyoo kana laale. Wallaahi laazim seenaa takkaa jiran taluma takka ta'ee nan beeku ta ilmoo mucaa akkuma kaanus kiyyaa kana kaanus kiyyan ga'u amata takka qabaa keessee taariba biraa suudii kuttee jira. Achirraa yaadni naa dhufe diraamatti karaa diraamaa deebiseetiin dalaguu ka'ee siimeetiin jira sa. Siin himne isaa siin himne. Mana qabaa keessee kuttee diraamaadhaan qissaa sanirraa dalaguu ka'ee mucaan san ilaan qaarraan tanatti itti qabaa jira jechuudha. Isiin ammoo suudii jirti. Ilmoo ifii takka namni akkamitti dhiisee taariba biraa deemaa jeetiin qissaa fakkeessee waan dhugaadhaan waan ani ijaan arkeef diraamaadhaa dalaguu ka'ee karaa diraamaan naan mijjooyne gara biraan kitinumaaf naan irra dalagee jechuudha. Fakkeenya isinillee akka irraa fudhattan abdiin qaba. Dabalataan ammas inshaallah yoo rabbi naaf mijjeesse waan kana gara diraama deebiseetiin inshaallah fuulduraaf dheereessee hojjedha jechuudha. Inni isaan kun isaan kana biraan kiddumachuu qabu miti. Ammaaf naa dubachisuu keenyaaf gaa kaameeraa duuba dhiifama gaafannee jirra dhiifama nu gootee nu hojii deebite. Isinis akkanii fi dhiifama naa gootan abdiin qaba. Wallaahi kaayyoon kennu marifatti takka ammoo biraan kii ta'uu shakkiteeti. Wanta taatiin see malee akkasitti jira san gadditee boochin seene. Ishii dhiifama kadhadheetiin jira naa goote akka isinis naa Mee uummata afaan keetiin illee jedhi. Atillee waan nama gootuma beekta mee daddar. Ayoo piraanki isin dalagaa piraanki niin dalagiseen jedhee deebistanii mana irra dalagaa halkani. Ish ati abdi wallaahi osoo quba qabdu makaanus akkasii siim telees naan himin piraankii kanaati. Akkamitti sii maree yaa'e? Osoo danda'e Amma dura siin himne amma makaanus kan si boochisuu kee. waan feete haa ta'u waan inni maal taate isa. Amma dhiifama uummataan akka nu arrabsine maal Akka jettan? dhiifama nu goote hin himu. Hordoftotaa fi kabajamtoota kiyyaa ani waan akkanaa kana wallaahi yaman kana keessatti hedduun dhagahee jira. Ijoollee meeqa haati qabaa keessee kutta dhagaheetiin jira. Ammaa miti gaafaan dura dhufee mana nuti itti buune jechuudha. Ilmaan lama mucayyoo xiqqoo bareedduu tana wallaahi laaziim isumaan kana hlaa kana haati mucaa dhiiraa kaama sadiitii wajjin dhiistee suudii kuttee ilmaan san ilaa ammaa itti gurguddatanii intaltii bira dhiistee kuttellee rabbi rahmataa godhuuti. Duutee arraan tana qabrii jirti. Garuu wallaahi isin jaa hedduu takka rifadhee maaliif Dhuguma seete wanni kun waan dhugaan jiruuf. Ee dhugumaan see maayis maaliif umma kaanus gizee aarte waan akkanaa yaani kaa gizee aarte murannoo waan qabduuf dhugumaan yaasinii walii aarte naan gizee yaasinii walii aarte garaan daftee karaan deebitu dhugumaan waan akkanaa goote jeetiin tanaa xiqqashoo piraankii ta'uu na shakkisiisini malee amalesii waan hin beekuuf silaa piraank jeetiin yaada ture amma maaliin dhugaan godhan yaasinii walii aarteeti akkana taatee naan bakka gizee aartee namni gizee aare waa hedduu murteessaa isinis gizee aartee karaan deebituu tanaaf jeetiin dhugaan fakkaate haa ta'u garuu dhiifama godheef hin jira piraankii akkanaa diraamaadhaan silaa dalagdee bareedaadha piraankii ittiin hojjetinii maaliif namni waan akkanaa waan sammuu if jalaa qabuuf jecha hedduu rifataa. Amma Hedduu asirratti rifadhe ani irraan kana. Amma asirratti Daran kun piraankii ennaaniin boo'ee maaliif? Midri wallaahi. Asirratti Hedduun daddagaa. kabajamtoota hordoftoota keenyaa yeroo hedduu namoonni diraamaa malee piraankiin barnoota hin qabu warra jedhee yaadutu jira. Wanni nu dalannu keessatti ilmoon namaa namni waa yaadu guutuu irra jechaadha. Haa si kolfisiisu si haa kolfisiisu malee barnoota guddaa waa hedduu achi keessatti hubachuu qabdan jechaadha. Piraankiin nu dalannu guutuun isaa barnoota qaba. Yoo barnoota hin qabaanne nama kolfisiisuuf qofa hin dalannu. Kanaaf waan nu hojjennu kana seeraa yoo xiinxallatan waa hedduu irraa barattan. Dubbii nu dubbannu irraa waa hedduu barattanii. Kijiba nu kijibnu irraa waa hedduu akka barattaniif. Nuti wal shawwannee biraankii yoo goones. Isintu waa fayyadamamuuf beektanii. Maanaa keessaa qaba yoo sirri ilaaltan ta'e. Sirriitti yoo ilaaltanii. Keessaafuu kana diraama deebiseetiin wallahi bareechee isin hojjedhe. Nullee ammoo galatoonfamuu qabna uummanni amma warra diraamaa haa ta'u warra piraankii dalagu. Dhugaa yoo dubbanne galatoonfamuu qabna. Maaliif beektanii? Gara hundaanuu galatoonfamuu qabna jecha. Gara rabbiitiin illee gara namaatiin illee. Maaliif jennaani ati ofii badaa taatee nama waan gaarii barsiisuun kan kee Ajiriitti argata. Ajirii itti argatta beektanii. Ofii badaa taatee waan san fakkeenyaaf nu amma fakkeenyaaf diraamaa yoo dalagu kun akkuma agartan jarri asitti argaartan kun akkuma shari'aan eeyyamutti uffatanii jiranii argaa jirtanii. Ofii badaa taanee yeroo nama waan gaarii baduu ofii badaa taanee waan gaarii nama barsiisuuf deemu kanaaf namaanillee galatoonfamuu qabna. Namni waa nama barsiisu tokko ammoo maal jenna isa? Galatoonfamuu qaba. Galatoonfamuu qaba isiniin jenna. Kanaaf warri viidiyoo jaalattan like godhaa yaada keessan karaa koomentiitiin nu kaa like godhaa isiniin jenneerra. Ammallee ammaaf naan fuulli sirrii hin jiru. Dhiifama goote kofalte. An dhiifama godhuu dhabaattus. Wallaa ijoolluma san yaadadheetiin eega piraankidhaan jettan boo'e ijoolluma gaafa dura dhufne ilmoo bishaan akkanaa namtittiin dhiistee deemtu san yaadadheetiin boo'e eega piraankidhaan jettan wallaahi isin jaa. Saniifuu diraamaa isaa qulqulleesseetiin bareechee isin hojjetee dhufa. Diraamaa piraankii kanaatiin na eeggadhaa. Bye Naaf bye. michoonni diraama dalaguun akka viidiyoo biraatiin deemnu. Abdeetis galata guddaa qabda waan makinaanis na fiddee makinaa keessaan si dabalee asla. Makinaa isaan na fidee makinaa keessa jira. Inni si caalaa isaan na ajaa'ibse. Dhibba akkana jeen inni ajjeesa jeen inni marree kana. Haay. Inni kanaaf inni ol malee irra makinaa keessaan taa'u jira. Obbo duraatu na fideetiin makinaa keessa na buusee jira. Ajaa'iba qabda. Kaameeraa akka fin dhokeesse seenee akkuma nan buna si miti dhokeessite moo. Eegaa carraa Saniifuu naa galata uumte. qabaa. Abdii Eeyo. galatoome hedduu takka. Homaa miti. Hanga viidiyoo biraatti walitti deemnu inshaallah. Baay'ee. Nagaan nu turaa isin. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.